bukutak aamin jettu malee hin dabrin si yaachisin sin dhibin rabbi sin rakkisin si rakkisee fuula namaa rabbi sin dhaabin gama isaa iyyachuu malee gama ilma namaa rabbi sin millachiisin isin si rakkitee hirriba si dhorkite san rabbiin yaada san sirraa haa malaasu hundi afaan si haa godhattu ni dandahaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan amma si yaachisu jiru kana rabbi yaada sirraa haa kaasu waan ati amma hawwaa jirtu odoon amma arkadhe jettu rabbiin ammatti siif haa ta'u ilmi namaa hundinuu jiruu tana keessa waan sodaatu qabaa waan sodaattu hunda jalaa rabbi najaa si haa baasu ilmi namaa waan hawwu waan eeggatu qabaa ta hawwitee eeggachaa jirtu san rabbiin ammatti siif haa ta'u dhugaa si himu rabbi yaadaa muraada keessii haa guutu yoon siin jee gartii anaatu sitti xiqqeesse li'annahu ilmi namaa gartii hanqinni yaadu sammuu isaa xiqqoo tana yaada waan ta'eef akka ati yaaddee olitti rabbi siif haa ta'u ka gartee kofaatii xiqqeenya kee dhageeffachaa jiru asii hassadaa jiru guddina kee rabbi haa agarsiisu ka dhabama kee barbaadaa jiru rabbiin gartee hormaata kee haa agarsiisu ka kufaatii lafa qabachuu kee gartee eegaa jiru ol si kaasee samii keessatti rabbiin gartee si haa mul'isu eega si mul'ise rabbi sin dhoysin eega si kennee rabbi sirraan fudhatin eega gartee sitti kennee rabbiin gartee wahuma si kenne san adawwii rabbi siin godhin gama rabbii dhiyaachaa deem gama rabbii gartee fulla'aa deem warra rabbiin jaalatee ija rahmataatiin laalu aakhirallee gartee isaan simatu rabbi si haa taasisu wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.